Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota qophii labataa qophii har'aatiin dargaggoo ogummaa kalaqaa qabuu fi barsiisaa yuunivarsiitii Dambidolloo ta'ee ogummaa kalaqaa qabu irratti turtii waliin taasisne isin biraan geenya. Dargaggoo Amaanu'eel Baalchaa jedhama. Ogummaa makaanikaal injinariingiitiin kan barnoota isaa digirii jalqabaa xumure. Sana booda magaalaa Bishooftuutti dhaabbata Dajan Aviyeeshin Industirii keessatti mindeeffamee hojjechuu eegale. Industiricha keessatti mindeeffamuun isaa dheebuu ijoollummaa isaatti fedhii waa kalaquuf qabu akka guddifatuuf carraa isaa uumee fi dhaabbaticha keessatti hojii isaatiin cinatti fedhii xiyyaara hojjechuuf qabu milkeessuuf wantootuma akka salphaatti naannootti argaman irraa shaakaluu jalqabe. Gaafanii mul'ata koo kanaa wajjin lafan itti baradhettis makaanikaal injiniringii baradhee lafan qacaramettis Aviyeeshin kaampanii keessatti qacarame wantoota hin beekne turaniiru. Achi keessa gaafa galuu Aviyeeshin Akaademii waan jedhu J3 baran J3 Yuunivarsiitii hojiin jalqabeen dura. Aviyeeshin Akaademii kana gaafa barannu waa'ee Aerofoil Shape baran. Aerofoil Shape jechuun xiyyaara hundumaarra kan jiru jechuudha. Heelikooftarirras rootarii wiingii isaarra jira. Isa naannoo bileedii isaarra jira. Aerofoil Shape jedhanii xiyyaarota gurguddaa fixed wing jedhaman xiyyaarota baay'ee heavy ta'an xiyyaarota baay'ee gurguddaa ta'an xiyyaarota lafarraa kaa'aa jedhamanii yaadamne wiingii isaaniirra sheeppii sanatu jira. Waa'ee sheeppii sanaan baradhe. Gaafa waa'ee sheeppii sanaa baradhu dogoggoranii kanaan dura dogoggoree yaadadhe. Kana jechuudha. Kanaaf naa balali'uu dide jechuudha jedhee yaade isa booda akkanii xiyyaara wanta balali'uu danda'u hojjedhuun murteesse jechuudha. Bakka gaafa sana baay'een gammadee achi keessatti waggaa 4 ture achi keessatti jedheera. Erga waggaa 3 xumuree booda propoozaaliin dhiyeeffadhee waan akkasii hojjechuu barbaada jedhee dhiyeeffadhee namoonni achi keessaas baay'ina deeggaruu turanii baay'ina jaallatu turanii hojii baay'ee waan hojjedhuu fi isa booda propoozaaliin dhiyeeffadhee propoozaalii gaafa dhiyeessu propoozaalii kan dhiyeesse isa guddaa hojjechuudhaaf xiyyaara guddaa ta'e xiyyaara nama lama baatu xiyyaara ulfaatinni isaa kiiloogiraama 250 ta'e wiingii isaa meetira 12 kan ta'e garaan isaa fiizileejiin isaa meetira 7 kan ta'e hojjechuuf murteesseen diizaayinii isaa waan hunda isaa xumuree achitti dhiyeeffadhee. Xiyyaara guddaa hojjechuun dura moodeelii isaa xiqqaa hojjetanii agarsiisutu barbaachisa ture. Sababiin isaas namoonni baay'een biyya keessatti xiyyaara hojjechuun ni danda'ama jedhanii yaadanii. Ani immoo fedhii xiyyaara hojjechuu waanan qabuuf murteesseen xiyyaara nama malee balali'uu hojjechuu jalqabee jedha. Namoota achi jiran amansiisuuf jechuudha. Isa booda murteesse achi keessaa UAV faabrikaa kan jedhamu jira. Achi keessa wantoonni adda addaa jiru. Baatiriin wantoonni xiyyaara UAV hojjechuudhaaf nama malee kan balali'an jechuudha. Xiyyaara xixiqqoo sana hojjechuudhaaf kan itti fayyadamnu jiru elektirooniksii isaanii jechuudha. Amma kana irraa barbaachisu maalodha? Iskeellaawwan godhee wantoota maateeriyaalii filadhee ittiin hojjechuudha. Isa tokkoffaa iskeellaawwan godhee waraqataa fi A1 peperii isa hard peperii jedhamu sanaa fi kukkuteetanii istiraakcharii isaa akka inni cimuu fi muka qaqalloo hojjechuudhaani wiingii isaallee gidduu isaa spaarii isaa isa gidduu galu sana muka gochuudhaani akka inni cimuutti akka inni hin cabnetti isa waan ta'eef kan baatee deemu. Isaan hojjedhe isa jalqabaa Bishooftuutti amma gaa sadiin hojjedhe sadii kan inni hojjedhee fi wiingii isaa sana irratti riisarchii gochuuf wiingii isaa sana irratti qorannoo gaggeessuudhaaf sheeppii wiingii isaa sana jijjiiruudhaan Aerofoil sheeppiin gosa baay'eetu jira. High speediin jira, low speediin jira. Low speed kan jedhamu thrustii guddaa kan xiyyaara sana baay'ee ol fuuchuu danda'u jechuudha. Speedii baay'een qabu inni garuu xiyyaara sana ol fuuchuu danda'a baay'ee. Inni goobataadha jalli isaa irra keessi isaa karviidha sin jedheera. Isa booda akkasitti hojjedhee gaafa hojjedhu waan tokkotu ta'e namoonni naannaa koo jiranii namoonni achi keessa hojjetanii natti qoosu turan baay'een isaanii warrootumti namoota guddaan illee maal kan hojjechuu hin danda'amu jedhanii haasa'u. Garuu ani saayinsii sana waan bifa akka inni balali'u waan beekuu fi isa yaadaan hojjedha gaafa sana waraqaa sana muraa ture. Isa booda yeroo shaayii kootii illee dhiisee dafee hojii galee baay'een itti dadhabee hojjechaa ture. Maaliif halkan gaafa galullee waa'ee masaa yaada bakka bora kana gochuu qaba jedhee yaada. Sa'aatii hojiin alatti illee yeroo boqonnaa koo hojii xiyyaara nama malee balali'uu kana hojjechuutti dabarse. Ergan hojjedhee xumuree nama balaliisuuf ogummaa isaa qabu barbaaduun barbaachisaa ture. Yeroo sanaaf dhiyeenyatti nama dandeettii isaa qabu waanan dhabeef viidiyoo isaa intarneetii irraa ilaalee yeroo jalqabaaf balaliisee jechuun dubbata. Baay'ee cimaa balaliisuunsa hamman barreetti
bakka geemii baay'ee cimaa tokko ammatti bartuutti baay'ee rakkisa. Innaa kun immoo shaakaluu hin dandeessu. Al tokko ka'ee jennaan gar tokkotti deebi'ee jennaan spiidii guddaa waan jiruufi daftee hin deebisu taanaan hin kufa. Isa booda isa jalqabaa dhannee lafa ranwee irra lafa inni irra balali'uu irra geessannee waan hunda sirreeffannee baatirii isaa irratti godhannee ol hin kaasne. Gaafa inni ka'u sana yeroo jalqabaatiif kan inni balalisaa jiru wanta harka kootiin hojjedheedha. Gaafa isheen ol kaatu naasuunis jira gammachuunis jira. Isa booda bakka waan godhu wallaalee tiraansmiitarii sana jechuudha. Bakka waan tokko godhee achitti asitti gorsee hin kuftee gara see torbaan kuffise. Isa booda bakka amma immoo laayitii godheen hojjedha jedhee yaade baay'ee inni jalqabaa suni kiiloogiraama 3.8. Isa booda baay'ee ni hir'isa jedhee yaade kaarboon foomii irraan hojjedhe isa lammaffaa sana. Ergan isa hojjedhe booda ammas dhaqeetan ilaale. Inni immoo isa sana caalaa baay'ee salphaa waan ta'eef humni isaa immoo kanuma humna isa sanaati. Piroopeleriin isaa wanta dhumtuu isaa baatiriin isaa humni isaa kan isa sanaati. Laayitii ta'e isa sana caalaa ispiidiin isaa baay'ee guddate. Gaafa ammas gaafa ol kaasu inni immoo baay'ee ol ka'ee bakka over control jalaa ta'e bakka controlii gochuu hin dandeenye. Isa booda innis hin kufee bakka sadaffaa irratti waan tokko murteessee salphaatti kan hin cabne yoo kufee salphaatti kan hin cabne mukarraan hojjedha jedhee yaade. Mukarraa pileewudii kan jedhamu sanii chibuudii qaqalloo sanarraa mukuma furdaarraa muka sana huuree akka weetiin isaa hir'atuu fi inni kun weetiin isaa xinnoo isheen dabalee mukarraa waan ta'eef kiiloogiraama 4.1 dha inni suni inni sadaffaa kan irratti hojjedhee isa booda namoota balaliisisan sana eega raawwadhee booda namoota balaliisisan sana akka isaan waaman akka isaan piroosii sanatti fixanii gara sana dhufanii godhee isa booda namoota sana illee xiqqoosee eega balaliisanii waan tureef gara si'a 4-5 boodadha kan inni sirriitti balalee ol ka'a xinnoo see deemaa Forceland godha. Forceland jechuun utuu barbaadiin lafa bu'aa. Isa booda bakka dhumarratti namni suni sirriitti balaliisee daqiiqaa 2 fi sekeendii 21 balalee isa booda bakka sirriitti bu'ee lafa deemee. Amaanu'eeliitiin kan itti beeku hiriyaa kooti. Bakka tokko Dajan Aviation Industry bakka jedhamu wajjiniin hojjenne. Amaanu'eel duukaa waggaa 4 wajjiniin hojjenne. Amaanu'eel 2009 qacaramee erga galeetii wantoota gurguddaa hojjete shooppii yookaan faabrikaa keessatti waan Amaanu'eel hojjete keessaati kan baay'ee nama dinqu keessa jalqabaa yoon kaasuudhaaf jalqaba dubbadhe erkiraa xiyyaarri tokko hojjetamuudhaa fi wanti ittiin teestii ta'u jira lafatti otoo gara samiitti ol hin ba'iin jechuudha. Wantoonni sun immoo lafatti teestii kan godhu Hydraulikiitiin control surfaceonni isaa landingoonni isaa hundumti isaa sirriitti hojjechuuf hojjennee isaa achitti yakii ta'a. Wanta kana Amaanu'eel ani ittiin hojjete duraan daqiiqaa 30 bichaa hojjeta ture wantichi suni. Daqiiqaa 30 qofaa hojjeta. Daqiiqaa 30 bichaas hojjetu kana inni immoo gara sa'aatii 3 akka inni hojjetutti ol guddisee baay'ee fooyyessee wantichi sun immoo garmalee ho'a ture. Haga garmalee utingaa inni immoo wanta sana fooyyessee haga sa'aatii 3f kontiineesii akka hojjetutti otoo walirraa hin citiin kan hojjete. Achuma irratti dabalata wantichi suni keejii 150 haga 60tti baasa ture. Inni immoo isa fooyyessee haga 210tti akka baasu hojjete. Baay'ee kan nama ajaa'ibu. Amma bakki gaariin nuti keessa jirullee waan inni ibsuu barbaadu tokko meeshaan ittiin deemamu barriin ittiin cufamu elektirikaala ture. Elektirikaal siistemiitiin hojjeta ture. Elektirikaal siistemii kana gaafa mabraatiin badu akkuma beekamu barriin akka cufamee oola akka cufamee tura gara makaanikaalitti jalqabumti isaallee injiineer makaanikaal injiineriidha waan ta'eef makaanikaalaan akka inni gara makaanikaalaatti jijjiiree hojjetamu namni saayitii kamittuu fayyadamuu akka inni danda'u kan fooyyessedha. Isa tokko mukarraan hojjedhee isa tokko waraqata A1 papers jedhamu hard paper irraan hojjedhee akka inni bokkaan hin miinetti bishaan hin miinetti immoo irra keessa pilaasteeriidhaan inni maxxansee keessa isaa immoo lafee isaa immoo mukaan inni hojjedhe muka qaqalloo qaqalliseen mukisa salphatu jira hofoffee kan jedhamu illee jira isa faadhaan keessa isaa hojjedhee warroota fakkeenyaaf lafa mootarri irra taa'u inni illee cimaa ta'uu qaba.
lafa mootora irra taa'u mukarraa hojjetta wanta cimaarraa hojjechuu qabda. Maaliif kan xiyyaara sana fuudhee gara fuulduraatti fiisisu fuudhee kan harkisu propellerii sana mootora sana waan ta'eef lafti itti propellerii sana mootora sana irra geessu cimaa ta'uu qaba. Kanaachi garaansaa, wiingiinsaa, skiiniinsaa, gogaansaa pilaasteeriidhaa fi waraqata. Inni lammaffaan immoo kaarboon foom kan jedhamu kan adii sana babal'aansaa jira sararaan hojjedhe. Inni illee keessisaa akka inni cimuu fi akkuma ammaa istiraakchariinsaa keessisaa lafeensaa mukarraa hojjetame. Inni sadaffaan immoo hundumti isaa mukarraa hojjetame. Gara xiyyaara kanaatti yeroo darbu immoo xiyyaara kanaatti yeroo darbu immoo inni hojjete xiyyaara kana gosoota sadii hojjete. Gosoota sadii keessaati tokko waraqatoota garaagaraati faayibarii garaagaraati hojjetee nu agarsiise. Xiyyaarri inni itti hojjete kun immoo barariitee qilleensa irra kaatee yaalii garaagaraatiin kaatee duraan namni xiyyaara kana oofu nama biraa ture mucaan ufuma isaa oofee yaalaa ture ergasiitii waajjirri duukaa walii galee namicha oofu sana balaliisu sana fidanii xiyyaarri isaa qilleensa irratti argamtee hin hojjetama jedhamee kan hin yaadamne qilleensa irratti argee hundumtuu akkuma isin ilaalaa jirtan kana gammadee jira jechuudha. Kalaqa kana hojjechuun koo carraa yuunivarsiitii Dambidolloo seenuu naaf banee kan jedhu dargaggoo Amaanu'eel yeroo ammaa yuunivarsiitii Dambidollootti hojii barsiisummaatiin cinatti diroonii hojii qonnaaf tajaajilu hojjechuuf wixinee isaa yuunivarsiitichaaf dhiyeessee wixinee dhiyaates yuunivarsiitichi jaalateera ni milkaa'aa jedheen abdadhaa jechuun dubbata. Yuunivarsiitii mallee kan inni ittiin galee teeknikaal astisaansiidhaani wanta kanatti agarsiiseen kalaqa koo adda addaa kalaqa kanaan dura hojjedhe itti agarsiisanii abjuu koollee itti mee waan akkas akkasii hojjechuu barbaada. Maashinoota akkas akkasii hojjechuu barbaada. Maashinoota baay'een propose godhee jira. Rakkina naannaa keenya ilaaleetanii gara maashinii hojjedheetanii isin gargaaruu ofii kootis gargaaruu uummata sana gargaaruu danda'a jedheetanii isin bira dhufe jedheetanii gaafan itti immoo baay'ee gammadanii yuunivarsiitii Dambidolloolee kalaquma kanaatu nagashi. Kalaqa kana tuun hojjenne ta'ee yuunivarsiitii Dambidolloo hin galuun ture. Proposaalii agirikaalchiraal diroonii autonomasii kan ta'e autonomas jechuun ofiisaatiin kan hojjetu jechuudha. Xiyyaarri suni agirikaalchiraal diroonii suni vertikaalchii gochuu danda'a. Karaa ol gadi akka barbaadetti deemuu danda'a. Kan inni deemu immoo ajaja keetiin deemuu danda'a. Automaatikaalii deemuu danda'a. Nama malee akkasumatti ofiisaatiin miishinii itti kennitee sooftiweerii tokkotu jira. Sooftiweeriin suni gaafa bantu iskiriinii isaa akka Google Maappii fakkaata. Lafa irratti miishinii sana fakkeenyaaf keemikaala biifte yoo ta'e keemikaala sana irratti biiftu zuumii gooteetu miishinii irratti hojjetta waypointiidhaan irratti hojjetta. Waypointii jedhama lafi inni irra deemu suni hamman ol ka'ee deemu ispiidiin ittiin deemu. Fakkeenyaaf lafti take off gootu lafa maasii keerraa xiqqoo fagaata yoo ta'e illee lafa take off pointii kee achirra godhattee lafa zuumii gootee lafa maasii keetti sana lafa qonnaa keetti sana lafa irratti yookaan ilaaluu barbaaddu yookaan keemikaalatti biifuu barbaaddu achirra zuumii gootee achirratti miishinii hojjetteetu take off jettaan. Take off gaafatti jettuuni diroonii sana qopheessiteetta baatirii isaa chaarjii fuul gootee wantoota keemikaalatti naqxee wantoota hundumaa erga sirreessite booda take off jettaan. Gaafa take off jettuuni wanta sooftiweerii sanaan irratti feetetu dhufee hojjetee raawwatee deebi'a. Kana gidduutti fakkeenyaaf bokkaan faa yeroo beekata isaa wanta sana miidhuu danda'a. Bubbeen faa yoo ka'e abiddi yoo ka'e akkata isaa automaatikaalii deebistee ofii keetiin tiraansmiiterii isa akka jiruuni deebistee fiduu dandeessa. Kan kanaachi ofiisaatiin kan hojjetu sooftiweerii mataa isaatiin kan fayyadamee hojjetu waan akkasitanii proposaalii isaa dhiyeessee ture ji'a tokko dura ammallee irratti haasa'aa jiru milkaa'aa jedhee yaada. Kan jalqabe ton xumuriin biraan deebi'u sirriitti nama hojjetudha. Nama dandeettii kalaqa baay'ee nama kalaqudha. Hundum gaafa karaarra deemee waa tokko argullee wanta kana dadhabbii namaa kana otoo gara maashiniitti jijjiirree hin salphata jedhee nama gara fuulduraatti illee biyyittiidhaaf wantoota gurguddaa yaadudha. Amaanu'eel karaa kalaqaatiin baay'een kanaan isa beekaa jechuudha. Baay'ee itti fayyadamaa ta'a. Ani akkan itti yaadetti akkan pireezent godhetti dirooniin kun lamadha. Baatirii ispeerii qaba. Ispeerii baatirii lama godhee ispeerii hunda isaa lama godhee fi yoo inni cabe akka tasaa itti jijjiiruudhaa fi akka inni itti uummati keenya itti fayyadamanii dirooniin kun keemikaala akkamiin iyyuu biifuu danda'a.
naannaa keenya maasiin keenya fakkeenyaaf amma erga biqilaan tokko erga biqilee booda miillaan keessa deemuurraa dirooniidhaan keessa deemnee warroota dhukkuba qabaa akkamitti gara kamitti guddatee gara kamitti irratee ittiin to'achuu dandeenya. Akka nuti itti fayyadamnu immoo qotee bultoonni keenya yeroo baay'ee maasiin isaanii baay'ee guddaa miti. Meetira iskuweerii 20 meetira iskuweerii 50 akkasi akka nuti itti yaadne fakkeenyaaf qotee bultoota keenya hin barsiisne akka isaan waan tokko facaasuu danda'an. Fakkeenyaaf haramaa suni gosa lamatu jira. Aramaa gosa lamaa sanaa aramaa isa gosa kan margaa fuutee gosa babal'aatti biifuu hin dandeessu. Hin balleessaa jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf amma garbuu yoo facaasanii namoonni naannoo sana jiran garbuu facaasuu qabu jechuudha. Akka isaan garbuu facaasan itti himtaa yookaan akka isaan boqqolloo facaasan itti himtaa. Isa booda mukoota naannoo sana jiran mukoota gurguddaa diroonii rakkisan illee akka isaan qulqulleessan gootaa. Fakkeenyaaf namoonni naannoo sana jiran namoota 10 yoo ta'anii abbaa warraa 10 yoo ta'anii maasiin isaanii wal bira yoo ta'e al tokko akka inni itti biifuu danda'utti mijeessiteetu itti biiftaaf. Fakkeenyaaf amma awwaannisillee biyya keenya baay'ee rakkisaa jira. Isatti awwaannisatti illee ittiin biifuu hin danda'ama. Warroota kana ittiin hojjechuu hin danda'ama. Akkasittiin gargaaruu hin danda'ama qotee bultoota keenya. Keemikaala tokko bakka ooyiruu nama tokko irratti ooyiruu naannoo sanaa irratti fakkeenyaaf kan namootaan geeffamuu danda'u achirratti kan hojjechuu dandeessu keemikaala garaagaraa biifuu kan dandeessu qorichoota garaagaraa aramoo qoricha ramaa ta'ee dhukkuboota garaagaraa irratti waan tokko biifuudhaaf kan gargaartu wantoota akkas kana hojjetaa jira Maanu'eelii. Gara fuulduraatti namoota dandeettii waa kalaquu qaban jajjabeessuu irratti yuunivarsiitii waliin ta'uun hojjechuuf yaada qaba. Baay'ee dinqifatan teekinooloojiin akkasii namooti kana pireezent gochuun isaayyuu wanta guddaadha jedhanii baay'ee dinqifatanii ergaa kanaan dura xiyyaaras diroonis waan hojjedhee fi haalli isaas amansiisaa waan ta'eef baay'ee itti amananii baay'ee itti gammadaniiru. Makaanikaal laaboraatoorii baay'eetu jiru. Makaanikaal laaboraatooriitu barsiisaa. Yuunivarsiitiin keenya immoo yuunivarsiitii haaraadha. Yuunivarsiitii haarota keessaa yuunivarsiitii baay'ee guddachaa jirudha. Woorkshooppiin miliyoona 100 kan lakkaa'amudha qarshiin inni ittiin hojjetamu. Kanaafiyyuu yeroo barbaada woorkshooppii sana hundeessuudhaaf. Woorkshooppii gara 7-8 jira. Laaboraatooriin jira. Laaboraatooriin gosa baay'eetu jira. Namoonni naannoo keenyaa suni kalaqa adda addaa kan qaban baay'eetu jiru. Yuunivarsiitiin immoo namoota akkasii baay'ee barbaada. Utuma yuunivarsiitii keessa jiru namoota alaa fakkeenyaaf amma namoonni ijoolleen kalaqa adda addaa qabanii wanta isaan xixiqqoo hojjetan gargaareenii piroopoozaalii isaanii hojjennee fi hojii isaanii sana baajetii yuunivarsiitiin baay'ee isaanii ramadee fi nuti immoo saayinsiidhaan piroopoozaalii hojjechuudhaan dirooyingii isaa sirriitti sooftiweeriidhaan hojjechuudhaan saayinsii isaa, kaalkuleeshinii isaa, cimina isaa, sibiila akkamii akka gargaaramuu qabnu, sibiila cimaa, sibiila gosa baay'eetu jira. Sibiila akkamittiin akka maashinii sun sibiila akkamii fayyadamuu qaba, mootora akkamii fayyadamuu qaba, paawarii akkamii fayyadamuu qaba kan jedhu, humna akkamii fayyadamuu qaba kan jedhu saayinsii isaa erga mirkaneessine, erga hojjenne, piroopoozaalii hojjenne booda isaaniin gargaarree akka isaan hojjetan goonaa jechuudha. Namoota dadhaban duukaa dhaabbatee gorsee jajjabeessuu danda'u, namoota abdii kutatan illee karaa jireenyaatti agarsiisuu danda'udha. Namoota nama baay'ee nama gorsudha. Nama guddaadha Maanu'eelii. Nama baay'ee gara karaatti nama deebisu ture. Baay'ee cimaadha. Tokko gargaarsa guddaa argatee Maanu'eel waa guddaa hojjetaa dheedama. Maatiin ijoollee isaanii dandeettii waa kalaquu qaban jajjabeessuu akka qaban, namootni dandeettii kalaqaa qabanis abdii osoo hin kutatiin dandeettii isaanii guddifachuu akka qaban dhaamsa dabarseera. Xiyyaara ofiisaatiin wanta miishiniitti kennan hundumaa raawwachuu danda'u hojjechuun barbaada. Gargaarsa karaa kamiin haa ta'u, karaa yuunivarsiitii haa ta'u, karaa dhaabbata garaagaraa haa ta'u, innoveeshinii ministeeriin illee karaa kanarratti teekinooloojii adda addaa irratti dhaabbatii teekinooloojii adda addaa deeggaru, dhaabbatii teekinooloojii adda addaa hordofu jiraachuu waan danda'uu fi qaamni tokko maatii warra ijoollee kalaqaa akkasii qabaniif dhaamsan qaba. Dhaamsi hin qabu fakkeenyaaf hin baramne waa'een kalaqaa. Namoonni keenya barumsa qofa irratti akka isaan xiyyeeffatan godhu. Barumsa jechuun kalaqa sanas ta'uu danda'a. Isuma kalaqa sana hojjechuudhaaf baratu barumsa sana. Amma fiiziksiin amma
waa'ee wantootaati miti kan inni qoratu. Waa'ee wantootaa sana wantoota sana hojjechuudhaaf kan baratamu barumsi. Isa isaan amma hojjechaa jiran kana jechuudha. Hooqqeedhaan oonanii sibiila cimaa godhanii bilaambillee fa'aa hojjetanii inni hojjetamu. Inni ijoolleen ooftu karaarra. Inni sun amma kireetiviitii qabaachuu isaanii agarsiisa. Innaa kanaafiyyuu maatiin maal gochuu qabaa? Iskeejulii baasuufii qaba. Yeroo isaan kireetiviitii kalaqa ijoolleen qaban maatiin qaban yoo jiraatanii tokkoffaa maal gochuu qabu? Iskeejulii baasuufii qabu. Sagantaa baasuufii qabu. Sagantaa isaan kalaqa isaanii hojjetan. Sagantaan itti qo'achuu qabu. Iddoo saayinsiidhaan deeggaramuu fi barachuu qabu. Abdii kutachuu akka isaan hin qabne. Wantoota yaadan sana wantoota kalaqeef sana barreessanii akka isaan kaa'an. Firiyaand iskeechii godhanii akka isaan kaa'an. Yeroo tokko milkaa waan ta'eef gaafa milkaa'uuf sana wanta sana hojjechuuf milkeessa waan ta'eef milkaa'inni kun immoo biyya keenyaaf gaariidha waan ta'eef teekinooloojii fakkeenyaaf konkolaataa biyya keessatti oomishamatu ta'e konkolaataa biyya alaatiif qaraxan kaffaluu jechuudha. Biyya keessatti oomishamaa biyya keessatti gurguramaa jechuudha. Innaa kanaafiyyuu kalaqa malee immoo wantoonni kun hojjetamuu waan hin dandeenyee fi namoonni kalaqa qaban akka isaan baay'ee jajjabaatan dhaamsa dabarsuun barbaada.